Sa'aatii 24 keessatti yoo magaalaa kana gadhiistee hin badinasi. Kuti siin jedhe, yoo hin kunne taate sa'aatii 24 kana keessatti dhaba si tolchee lubbuu si baasuu edan siin jedhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftootaa fi kabajamtoota koo. Akkuma yeroo biraa, akkuma yeroo kamuu isiniin jedhu, nageenyi kiyya bakkuma jirtanitti isin biraa ga'u isiniin jedha. Har'a kunoo fayyee jira, complete guutumaa guutuutti fayyee jira. Nagaadha, alhamdulillah. Egaatii dhimmi har'a na fide immoo gidduu kana viidiyoo isinii hojjedhee beeku, har'a guyyaa shanaffaa koodha. Shanaffaa, jaffaa, waan akkasumatti fakkaata. Viidiyoo isinii hojjedhee beeku jechuudha. Sababni viidiyoo hojjechuu dhabee fi beektu baay'een keessanii haala biyya kana keessa jiru, haala Oromiyaa keessa jiru hundi keessaniyyuu isumaaf jenneeti isinirraa bannee. Isarra darbee immoo guyyaa cidha Sayidoodha memoryn badeera jedhan. Memoryn bade. Wanti hin banne hin jiru. Baguma Rabbiyyuu jenne, ani kan inni du'aayii gochaa ture hoolaan badee, lukkuun badee yeroo jedhee isa eenyu yaassoon gadhiisaa ture, ani kan inni kadhachaa ture, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, takkitti matana nu baasi. Hoolaan bade, lukkuun bade, qotiyoon badeeti, misirrummaan sun akka hin banne." Egaa sa'aatii malaaqanaa sana irratti ijoolleen laaqana nyaachuudhaaf yeroo ol seenanii memoryn badeera jedhanii viidiyoo Se'id gadhiisee irratti argitanii jirtanii jechuudha. Bakka hin jiru gurra qabee na fuudhee naan deeme Umar jechuudha. Memory barbaadanaan jedhee. Kunoo inni cidharra turee jira, inni argaa ture, ati ilmaa cafaraa turte. Baga irraa affeelle siif jette. Egaa kanaaf egaa wanti sun hundi ta'ee booda memoryn badeera jedhan. Memory badee immoo situ fudhatee jedhe. Memory situ fuudhee jedhan. Anaa fi Umar as fiignee achi fiignee, ani jaalala sana hunda baadhee, waan akkas ulfaatu sana, wanti akka jaalala kana dura dubbachaa ture irra deebi'uun baay'een barbaachisu jechuudha. Jaalala akkasii san baadheeni dhaqe anuun cidha irratti otoo nama an jaalladhu hiriyyaan kiyya qalabatii itti kaa'aa jiru ilaalaa ture dhaabadhee. Yeroo isaan waltajjii irratti dhiichisan, maal jedhan, maal jedhan, nyaata waliin fudhatan, jaalala hedduu yeroo isaan wajjin raawwatan liqimseen cal'isee achi wanti hundi nagaa jennee yoo gadi baanu gurra qabanii bakka jiru na fuudhan, memoryn badeeraa jedhan. Isintu hatee jedhan, isintu fuudhee jedhan. Baay'ee nama cinqa, baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Hin dhiise, isallee isa hundaa'uu dhiiseeni amma namni na biratti argitan kuni hiriyaa Sayidoodha. Baay'ee walitti dhiyaatu. Ana wajjinis walii galla normally. Hanga kana hundas ta'uu baatu har'a siin barbaadaa naan jedhe. Waan sitti himu qabaan naan jedhe. Isa bira otoo hin ga'iin dura Sayid akka hin banne inumaayyuu yeessoo maal jedhee kophee miila garagaraatiin Yamaniitti gala naam jechaa ture. Kanaaf akkas ta'a jedhee baay'ee marifachaa ture, baay'ee sodaachaa ture. Yeroo hunda wanti wayii bade yoo ta'e, yoo maasaraan kophee Sayidooti irraa dhabame illee wabimaa bilbila. Wanti shunkurtiin mana keessaa yoo irratti illee wabii bira bilbilu. Inni ulfaata ture dubbiin jiru jechuudha. Amma immoo kunoo fidanii fidanii hunda jalaa dabarree mushurritti illee. Sumayyaani kana duralleedha maqaa kiyya na balleessitee turte. Qalabatiin kan gurgurame, qubeellaan kan gurgurame siif jedhamee maallaqa nyaatu jettee kana duras viidiyoo dheeraa narratti hojjette. Namoota meeqaan ilaalame viidiyoon suni jechuudha. Ana akka namaan barbaadu. Waan namaa hin fedhu, waan hin tasuma summii tokko hin barbaadu. Ammas kuna dhuftee fi memory isatu hatee, isatu fuudhee, memoryn baduu isaatti ወቢ በጣም ደስተኛ ነው። ሙባረክ በጣም ደስተኛ ነው። ጠፍቷል እንዴ ብሎ እንዲህ ብሎ ሲያወራ ነበር ምናምን አለች። ቪዲዮን አይተው ከሆነ ማለት ነው። እና ብላ እንዲህ በቃ ምናምን እኔ እንደዚህ አውርቼም አላውቅም። እያመመኝ እኔ ብዬ ምናምን ሳወራ አይተኸኝ ታውቃለህ? ያምርብኛል። ማምረት ሳይሆን አንተ በጣም የሚያስፈራብኝ። እኮ ያስጠላብኛል አይደለ? So isa hunda jettee sumeen, sumee koo Sumayyaa, lakki na dhiisu siif wayyaa, lakki sumeen irraa gorii, lakki obboleetti koo siif kabajaa, lakki nama gaarii, lakki ati haadha manaa Sayidooti, ijoollee lama qabda, lakki dhiisi waan kana itti haafu. Ani maaliin godha memory, adaraa Waaqa. ይሰራልኝ ሱሜ ተይ ሱሜ ተይ ተይ ሱሜ ተይ ታይሻል ሱሜ ሱሜ እረፊ እረፊ። እኔ እኮ የልጆች እናት ነኝ። የጓደኛዬ ሚስት ነሽ፣ ትልቅ ሰው ነሽ ብዬ ነው respect ማድረግ። Serious፣ በጣም ነው የምወድሽ፣ ደግሞ በጣም ነው የማከብርሽ። እንደዚህ ብለሽ ግን ስሜን ማጥፋት ተገቢ ነው? ምን ብዙ ነገር አለው። እኔ ለምንድን ነው የማትጠይቂኝ እኮ ነው። እንደዚህ አይነት ቪዲዮዎችን ስትሰሪ መጀመሪያ ለምን አትጠይቂኝም ነው የኔ ጥያቄ። ምን ችግር አለው? ሱሚዬ፣ ምን ችግር አለ? ብትጠይቂኝ፣ ብትደውይልኝ፣ ስልኬን አለሽ እኮ፣ እናወራለን እኮ ሌላ ጊዜ። አዩ ከመምጣቷ በፊት እኮ እኔና አንቺ daily ነው የምናወራ አይደል? ሱሚ፣ እኔ ይኸው underline አድርጌ እንቅጩን ነው የምነግርሽ። እኔ ደስተኛ አይደለም። Memory በመጥፋቱ ደስተኛ አይደለም። ለምንስ ደስ ይለኛል? ምን የሚያስደስት ነገር አለ? ፋይል በመጥፋቱ እኔ ደስተኛ? ኧረ ሱሚ፣ ተሳስተሽ፣ serious በጣም ተሳስተሽ እና respect ነው የማደርግሽ። በጣም በቃ እንዴት ብዬ ላስረዳሽ? በቃ ደብሮኛል memory በመጥፋቱ እና ቶና hubatte baay'ee natti እና har'ammoo maaliidha, obboleessi koo asitti argitan kuni informationii wayii naaf fidee dhufe. Maal akka ta'e mee inni nutti taa'emu walumaan dhageenyame, walumaan ilaali. Hayyee Soofiyaa, ani wanti itti hojjetan akka jala sararee qalama diimaadhaan wanti itti himu, obboleessi kiyya kana baay'ee nan jaalladha. Akkuma Saayidoo jaalladha, akka haala isanii isa jaalladha. Ija sanii salaadha. Hundumattuu maaliif abbaa ofii reefuutti jedhani, hundumattuu ofii kan keetis osoo amallatte akka biyyaatitti waan si jaalladhuu fi iccitii kana sitti hima jechaadha. Kuti siin jedhe, ammaan kana miila kana dhugaa waaqa sitti hima, kun akkasitti dhaadachaa jiran waan ta'eef, ati kun waan hin taane kanaaf lubbuun kee si balleessuudhaaf deeman siin jedhani kun. Kanaaf ittiin kana waan taateef jechaadha, ati moota keessatti abbaa ofii reefuuf jedhanii ommarii tokko suuqee ofirraa kan godhe kuti. Maaluma balleessi jedhama? Waan ani memory asirratti bichaa fasa, waan biraa kan takka obboleessu. Maal? Saayikooloojii jalarraa fudhadhetti wanta meeshaa akkasii akkanaa maal yoo deemu bakkee wanti jedhsi memory jedhanii, ani immoo duuba iccitii isaan haasaan duuba dhaga'ee jira beektaa. Bakka ijoolleen akka maraanaa godhachaa jiranii meeshaa biraa jalaa badii nama kaa'ee, nama biraa biraa nama bakka hin deemu. Ati kuti jalaa bakka agarra. Biroo kiyya, ani si dhabuu hin barbaadu. Sitti haga takka sitti maangela sararee jechaadha. Kanaaf ati ummar abbaa ummara kun jedhanii maradhuu garatti deemtutti maradhu jedhu kuti ofirra. Agarra. Gaardota si barbaadaa jiru. Atiin kanaaf jechaadha karaa miliqiiti ofirraa kutii si jedhe, lubbuu tan ta'e, lubbuu tan ta'e bahi si jedhe. Agarra. Maaluma balleessee jedhan? Maal godhinaan jiru? Dubbiin dubbii memoryitiin kan dubbii. Viidiyoo waraabaa jirtu na fakkaate shooba kana gadi. ሌላ ትኩሳት አርቲስት ቦታ biraa ammallee mana dhuftee na tumtee callisee maali maatu jaalatu, maali maaliif maaliif miidhaguu dide? Amma manummaan kuni jireenya nama kanaa keessatti maaliif miidhaguu dide? Maaf fokkate seenaan kiyya? Waan hundi yoo bade maaliif qonni gara biyya qabamaa? Memory yoo lubbuun isaallee baate amma situ baasee jechuudha, situ fuudhee keessaa gatee. Amma garuu eessa dhaqa? Eessan beeka? Garam deema? Garamis deemama? Maaliinis deema? Jiraadhee fayyee ka'ee gaafa ati jettee fuula namaa dura akka namaatti ija namaa guuttee gaafa ati dhaabatte kuma kanatti garam deema? Mala qabaa? Fala qabaa? Eessa dhaqu? Garam deemu? Isaan bakka hundaa nama qabu, akka barbaadan nama godhu, qarshii qaba inni, akka barbaadan itti taphachuu danda'a, waan barbaade gochuu danda'a. Garam deema? Maal Ogummaa qabu rabbiin darbi quba qabu. Hin argine, waanuma meeshaa amma isaan bade jechaa jiran kanaayyuu waan inni irraa quba qabu hin jiru. Tasuma jechuudha. Hin argine. Asichi fiigaan ture waan isin ajaa'ibu jechuudha. Akka bishaan namaa kennaa, akka dhugaatii namaa. Waa baay'eetu bada jennee kan eegaa turre. Homoo otoo maan ta'in xumurameeti cidharratti dhaqnee nutis madaa sana hunda baadhee dhaqee, jaalala sana hunda ukkaamsee dhaqee, guyyaa cidha isaatirratti hirmaadheenii xumurarra yeroo laaqana nyaatamuudhaa fi ijoolleen gara keessaatti seenan memoryn badeera jedhe. Kennaa takka nyaata sirreessaa, takka teessoo sirreessaa, keessummaan baay'ee waan tureef jechuudha. Waanuma irraa quba qabuu qabu. Waanuma godhu akkamitti waan akkasiis raawwadhamu, sammuu akkamiiti, nama akkamii yoon ta'e ani akkam yoo sammuun tiyyeetu xinnoo taatee waan akkasii raawwadha. Yoo maraadhee ila fayyaa qabaadhee miti, maraadhee waan akkasii raawwadhu hiriyaa kiyya irratti jechuudha. Dhageessan badii jedhan, sa'aatii 24 keessatti magaalaa kana gad dhiisii jedhan, command postii labsan. Magaalaa keessatti keessa jiraannee, waa meeqa keessatti argine, keessatti jaalannee jibbinee keessatti du'ee jedhan. Gara uuma deema, eessa deemama, akkam godhama, akkamiin nama wajjin jiraatama? Maybe dhaquu kiyyatu dogoggoraa laata? Guyyaa cidhaasa achitti argamuu kiyyatu dogoggoraa laata? Otoo nani guyyaa sana dhaquu baadhees waan biraatu jedhama. Surely indoom dubbiin kana caalaa cimtii isatu hafee, cidha keenyarraa hafee, nama ergisiisee memoryn keenya akka hatamu godhee jechuun isaaniillee waan hafu. Maal maal maaluma naa hojjeta? Balli kiyya maal? Humnaan deemaa jiru. Egaa humnaan deeman ta'e anis humna nan qaba. Bayii jedhanii magaalaa kana keessa gadhiisii deemi jechaa jiranii gari deemu tokko hin deemu. Dhiira bara, anis ilmoo dhiiraati. Hin deemu anis. Eessaa hodhu? Waan barbaadan haa fidanii jechuudha. Waan barbaadan nan qaba anis, maatii hiriyoota nan qaba anis. Inumaa waanii wanti jiru kun akka hin banne, sagantaan kun akka hin banne hanga har'aatti kan hin callisaa ture jechuudha. Waanuma fedhan haa fidanii, waan barbaadan jechuudha. Hin deemu garuma tokko, du'aas yoo ta'e nan kenna lubbuu. Homaa wanti dhufu. Hin baay'isnee immoo.